jalqaba irratti hordoftoonni keenya asiin nu daawwataa jirtan hundi keessaniyyuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. faaruun kan rabbii har'aan nu gaheeti. har'a ramadaana halkan isaa 22ffaa keessa jirra. ashalal awaakhir arjal layaalii guyyoota halkan keessa halkan irra kajeelamtu keessa jirra waan ta'eef du'aayiidhaan obboleessa keenya wajjin akkuma kanaan dura turtan ammallee daran itti akka jabaatan isiniin jecha haalli fayyaa obboleessa keenya Abdii Raggaasaa keessa jiru jalqabaa qabee hamma yoonaatti yeroo bira qabnee madaallee jennee alhamdulillah sadarkaa bareedaa irra jira. sadarkaa abdii namatti horurra jira. sadarkaa yeroo gabaabaa keessatti illee yoo rabbi fedhe yaalii isa barbaachisuu fi bakka barbaachisuutti waan isa barbaachisuuf yoo argate fayyee akkasaa kanaan duraatti deebi'a jennee waan rabbirraa abdannurra jirra waan ta'eef keessatti yoo har'a haala bareedaa keessa jira. isinillee du'aa'ii keessaniin akkasuma waan isinirraa eegamuun waa hundaanuu akka biraa hin hafne hamma fayyaan obboleessa keenya akka jalqabaa isaatti deebi'utti isiniin jechuu barbaada. itti aansuudhaan hawaasni keenya yeroo hunda gara kanatti yeroo dhuftanis ta'ee bakka jirtanitti furmaata tahuu fi du'aa gochuu fi waan qabdaniin gargaaruu kanarratti haa xiyyeeffannoon isiniin jedha. kana fakkaata inshallah. Egaa kan amma dhageessan haala obboleessi keenya Abdii Raggaasaa irra jirudha. Akkuma isinuu beektan yaalii irra jira. Egaa waan isa mudate keessaa dandamatee gara fayyuutti akka inni deemaa jiru hiriyoonni isaa fi namoonni isa gargaaraa jiran dubbatan jechuudha. Kun wanta nama gammachiisuu fi wanta namatti toludha. Waaqayyoof haa galatu. Egaa Waaqayyo ammayyuu araara isaatiin isa haa yaadatuun dhaamsa keenyadha. Namoonni kadhachaa fi du'aa gochaa fi turtan hundumtuu galatoomaa isiniin jenna. Egaa ammallee obboleessi kun fayyee gara namummaa isaatti akka deebi'uuf egaa kadhannaan tumsi keessan isa barbaachisa wanta ta'eef waan dandeessaniin ammayyuu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Ammayyuu egaa kadhanni isa barbaachisuu fi wantoota isa barbaachisan qarshiin isa ta'u tumsa barbaachisaan haa godhamuufiin dhaamsa keenyadha. Obboleessi kun fayyee gara namummaa isa duraatti deebi'ee egaa akka deebi'in waliin jiraatuuf egaa tumsinuun dhaamsa keenyadha. Obboloonni isaa yookaan hiriyoonni isaa wajjin turan egaa haala gaariirra akka inni jiruu fi isa duraarra baay'ee haala bareedaa fi haala fooyya'aarra jiraachuu isaa dubbachaa jiru jechuudha. Egaa kana caalaatti immoo fayyee amma immoo deebi'ee isa duraatti akka inni deebi'u shakkii hin qabnu. Egaa Waaqayyoo Waaqa araaraati wanta ta'eef obboleessi kun ni fayyaa, obboleessi kun deebi'ee iddoo isaatti ni deebi'aa jechuudha. Egaa Waaqayyo Waaqa araaraa fi Waaqa dhiifamaa akka ta'e kanumaan iyyuu ni barra. Egaa hamma dandeenye tumsa keenyaan kadhannaa keenyaan waan dandeenyu hundumaan yoo bira dhaabannee obboleessi kun ni jabaata jechuudha. Amantaa kamiyyuu kan hordofnu obboleessa kana haa tumsinu, haa deeggarru, bira haa dhaabannu jenna. Obboloonni isaa hiriyoonni isaa warri isa waliin turtanii isa deeggartanirree galatoomaa ittiin jenna. Egaa kun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Egaa haaraa kan taatan ammallee subscribe gochuu hin dagatiinaa. Nu hordofaa. Dhaamsa garaagaraa qabannee ammaam waan isiniif dhufnuuf tumsaa isiniin jennaa. Egaa Waaqayyoo bara keessan haa eebbisu. Obboleessa keenya Abdii immoo egaa hanga dandeessan tumsaa kadhannaa keessaniin qarshii keessaniin waan dandeessaniin yaada keessan hundumaatiin bira dhaabbadhaa isiniin jennaa. Egaa nuun malee nama biraa hin qabu wanta ta'eefi hanga danda'ametti namni kamiyyuu osoo hin qoodiin egaa waan danda'uun obboleessa keenya bira haa dhaabatu, haa tumsu, haa deeggaru. Egaa dhibee isaa kana keessaa dandamatee deebi'ee fayyee akka dhaabbatu abdii qabna. Nami hunduu egaa haala kana keessatti isa bira haa dhaabatu isiniin jennaa. Wal deeggaruun aadaa keenyadha waan ta'eef wal tumsuun wal jajjabeessuun akkasii wanta ta'eef egaa namni kamuu hiriyoota isaa bira dhaabbatee haa deeggaruu, haa gaafatu. Obboleessi isaas egaa haala inni keessa jiru beektu wanta ta'eef tumsi keenya isa barbaachisaa. Namni hunduu haa tumsu isiniin jennaa, bira dhaabbadhaa. Egaa jaalala kana immoo Kiristoos irraa barree wanta ta'eef
namni kamiyyuu hanga danda'e biraa dhaabatuun dhaamsa keenya naa eebbifamaa. Galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa.